amma yoo dubbanne laal muraadii fi faajiruulee laal wanni jechuu Ayyee. barbaadu. Nuti amma dhugaa rabbiititti anamma Suudi Arabiyaan jiraadha. Suudi Arabiyaa keessa hedduu tureetiin jira. Ni beeka jireenya biyya kanaatis jechuudha. Akkam akkatti namni gartee akkamitti akka karaa kana keessa dabree dhufunne. Oromoon duraan waggaa nama karaa deemu fakkeenyaaf namni tokko osoo gaara keessa deemu jiruuti kaimaa jaan biyya tanatti waan akka gartee akka dukkaana wantiidha waan akka wanti afooshaan beetan waan san dhaabbataniiti arabni dhaabdeeti san keessa galti namni dalagatu jechuudha namni kaan re'ee dalaga namni kaan gaara dalaga waan san keessa galan jechuudha ilaalaa hogga gaararraa argani namni kun gartee bikka tana oromoon jiraachuun dhabdu takka namni keenya jiraachuun dhabdu takka Itoophiyaan maan jiraachuun dhabdu jedhanii hogga beelawwan fa'aa itti godhaniiti nyaata irraa nyaatanii bishaan irraa dhuganii gammachuudhaan nagahaan namni hatta waan barbaachisaa ta'e siinqii hunda walii kanneetti namni wal geggeessa. Takka ammoo mushawwara jedhanii mushawwarri kun gartee gaa warri beeku ni beeka. Makiinaa dilaayivara namaa walii yaamaniiti eessarraa eessa akka deemu maallaqa yoo qabaates yoo nama qabaates namarra dawwalanii fi akkasitti gammachuudhaan geggeessan jechuudha. Amma zabana kana nama tokko hogga argan ilaalaa namni beelaheef gartee yoo dheebotellee gartee waanuma sanatti achi godhanii dubbisuun ni ulfaatti jechuudha. Maali gandummaa jira dhiiroo gaafa gartee nageenyi hin jirre dhiiroo achi dhaqneeti kabeelee jirruuti waan tana nuun jedhanii gartee wayii rakkoo nurraan ga'anii yoo arsii taate ara harargeetu achi jira dhiiroo yoo harargee taate immoo arsiitu achi jira jedhanii sodaatan sinigalee miidiyaa irratti sooshaal miidiyaa irratti namni haa wal loluu malee namni kallattiidhaan miidhamutti jiru nama karaa miilaan deemu jiru takka ka gartee beelaheetu gartee garaaf garaan isaa hin quudhin jechuudha. Ka dheebotee gartee bishaan waan kanaatu miidhamu jiru. Kanaafuu furmaata jiru namni usanii waan kana laaluu irra haga danda'aniin gartee furmaata buusuutu irra wayyaadha. Sooshaal miidiyaa irratti namni biyyaa waa takka waan jechuu hin danda'u. Namni biyyaa fayya qaba waa takka aqliillee qaba namni biyyaa ammallee nama barate jechuudha. Dhugaa isinitti himan namni biyya keessa jiru harki caalu nama barateetiin hojii dhabee taa'uu jiru jechuudha. Isinii galee. Kanaaf hedduu rakkoon gandummaa fi maaliitu hin jirtu namni wal keessa deemee waliin jiraata. Laakiin namni miidhamu jiru ijoollee biyyaa baatee gartee riskii barbaadatee deddeemu jirtu. Tanaatu miidhamu jira. Gandummaa tana gartee rabbiin nu keessaa haa xalalcheetiin gartee qulqulleessee nu keessaa haa baasu. Du'aa kadhadhaa rabbiillee kadhadhaadha. Haga dandeessaniin balaaleffadhaa bakka jirtanitti gandummaa tana balaaleffadhaa. Wanni akka isii summiidhaa inuma hin jirtu jechuudha. Nama keessaan baatu. Tanaaf inshallah furmaata rabbi haa buusu jecha gartee muraajjee irratti waan tana dubbadhe. Sooshaal miidiyaa irratti namni bilbilaan sooshaal miidiyaa akkuma nan haasa'u kana irratti ol bahee haasa'uu ni danda'a. Waa waliin ce'u nama gartee akka nama boolla qotatee gartee boolla keessaa mataa ol baafatee hamiilli isaa gartee wanta jala jiru jechuudha. Boolla keessa jiru. Mataa sana hogga namni gartee waa itti gadhiise inni boolla gaddeebi'a akka hantuutaatti. Ammoo gartee qaama guutuun gartee waan tana keessa rakkoo tana keessa seene ammoo ni miidhama jechuudha. Ati eessa? Ani arsi. Sababa saniif jecha viidiyoo waraabaniiti waa meeqa dalagan jechuudha. Tanaafuu wanti kun dhaabbachuu qabaa balaaleffadhaa. Yoo ol baatanii miidiyaa irratti dubbattanillee balaaleffadhaa haga dandeessaniin. Rabbii keessa sodaadhaati waan kana nurraa dhiisaa jaani. Namni miidhamu jiru kun gartee ilmaan Oromooti saba biraatii miti. Keessattuu mee Amaara akkana wal godhu gartanii Amaaruma takka Tigree takka akkana wal gootu gartanii Oromoo malee Oromoo kutaa kudha takka tana keessaa Oromoo kutaa muraasa qofatu waan tana keessa hin jirre dhugaa isinii himaan. Tuun yoo gartee Arsirraa bahan Jimmatti yoo Jimmarraa bahan Wallotti Wallorraa bahan Harargetti wal qoodaniituma gochan taane walirra raawwatu jiranii tanaafuu gocha kana bakka jirtanitti bakka geettanitti balaaleffadhaan isiniin jaha galatoomaati ulfaadha inshallah. Rabbi gartee isin bira haa jiraatu namni waa dubbachuu barbaadan dubbadhaadha yookaan immoo sagantaa irra jirutti haa deemnu fuudhaa fi heerumni illee egaa aadumatee nyaatinullee shabaabuma nu jiraati waa ifin lallaalee fi qaluullee bareedduudha akkas inshallah yaada yoo Amma qabaattan. isin lamee wal fuudhaa bakka amma jalana sagalee tiyetana waraabaati aruuza godhu jirra arsii fi harargee yaa'ee nurraa haa dhaabanii soddoomnee jirra nuti durillee soddaadha obboleeyyanii arrallee obboleeyyanii yaa'iin tun nurraa haa dhaabbattu tanaafuu hundi keessanuu waraabaa viidiyoo aruuza kana nurraa haa dhaabbattu bakka
Harargee fi Arsii walloluu haadhaaf soddomnee jira. Amma intala kanneetiif hin jira. Harargeen dhaabaa soddoota keenyan tuqinaa ummanni Arsiitis nuti soddaadhaa nun tuqinaa khalaas. Khalluna kaameraa bana daruusa goonaa bakka amma. Bana kaameraa. kana laale la kana arsii fi Jarana bakka kaameraa bana khalaas daruusa gooneeti. Yaa'ii kana machuuti khalaas bishaan itti neena yaa'iin tun bishaan itti naqamu qabdi. dandeenye dubbii yakka wal qoodan hin feene Dandeenyu dadhabne wallaahi rakkanne bar rakkanne. wallaahi rakkane Bana du kaameraa amma dukkana keessa jirti arustittiinis akka birraa taana nuti. Min aina. Radiisa haramsa manatti na dhiistee kuttee bartiriin jiru maatii Amma arzu godhu deemnaa banii haa ifaa shidadhu keeti kanuma fedheeyo. Baatirii illee taatu abba sadii afur wal cinaa shiddi faanusa illee taatu shiddiiti. Faanusin silaa haa duri Ayyee murree kaameraa badadhu. maashoo galfannaawu Wanti dhaabeeta. Banadhaa kaameraa jalana. Baay'ee. Wayye. Siyaas baatee hunno jaartii. Kaameraa banadhaa arzu godhu deemnaati moo nagee buusnaa. Maal jettee? Aboo hundi kaameraa banadhaadha. Yaa hundi keessanuu banadhaa isin gabbuusuuf hin deema warran banane nuti aruusaaf deemna. Aruzani goona. Jaalalaa yaa'ee kaasee amma jaalalaalee dubbii tokkummaan moo'a. Laakiin miskiina karaa deemu kana warra ifiifuu beelti karaa baraa kana jiddu fittee dheebuun fittee humna takka halawwatanii deemu jiran kana gizee qabanii abbaleetitti hunno. Sanuu amma faa waa barree ja'anii mukumaan deeman. Muka kana muka baasaa. Wallaahi waa barree ja'anii wallaahi. Ana son boyun mataan na garagala irra ijoollee san garagala wallahi aruus hin jenne harargeen jenne lamaalenyaa waannaan oromoo ta'udha ijoolleen san guwaan takka quban qabne guu rabbii jaa abaluun irraa baasaa boon ajjeesu jiranii abalu kana inni quban qabaatin gaddasaa keeysan jiraatin haadha abbaasaa keeysan jiraatin aboo rabbiin dikkim isaanumaa waliin haa godhu faaya wallahi isaan haa godhu wallahi silaa karaa suudii kana dachiisan rabbiin dachuma sanuu cufeetuma silaa nurraa guuranii galchanii wayya haa deemanii lafa isaanii irratti qotatanii haa nyaatanii. Gaafa nama dhibba jaamoo nama dhibba afur gaafa mustariyaan faan achi keeyseeran gaafa yaasin oroo faan achi keeyseeran sanin nuti yamanuma keeyseerraa qabadhu gaafa nama dhibba meeqa akkasi juwaazaa keeysa guban sanis asoo karatanii jechuudha eega namni san gubate booda oromoon laganna joor godhe jaanii ifiif akkas godhanii eega karatan booda lammadeenyaa uummanni kun kaadhaan irraa galaa waan feetan gumaa keeysan gaafadhaa jaanii imaamata si dura bal'imnaan aramni ga'ee jira asoo imaamata dura bal'isanii nuti ameerikaa yaa'u feenaa jaanii yoo inni jalaa Ameerikaa qabrii lammaffaa godhaniif jechuudha. Kaan akkasi baarrii isaan nyaate jechuudha. Hina dabatanii lubbuu isaanii irraa dantaan qabanii nama kanaa hin yaadan. Yaman keessa moo Yamanii fi Suudii jidduu? Lolli amma Oromoon humna walirra laallattu tan. Miskiina karaa deemu kamirratti humna laallatan ka Suudii keessaa qabuu hin danda'ani. Miskiinuma karaa taaribaa ol deemu malee kabiraa iseera. Way waa khasaare wallahi. Way waa ilmaan namaa qisaastee biyya namaa keessatti wallahi. Qisas goda wallahi. Miskiin yaaba wallahi garaa nama nyaata wallahi ijoolleen akkasii barahaa san keessatti akkanatti miidhamuu jirtu sun hedduu garaa nama nyaatti wallahi. Maal goonaaf ifiif walit jiranii ummanni waraabeessaa bara Oromoon wallahi Oromoon waraabeessa. Ifiif walit jiranii. Laal waraabeessillee waraabeessa akkas hin godhu beeku wallahi. Kanneen bara ummata waliif rahmatan qabne ummata bakka intal bismillah bar waan alagaan nun goone ifiif wal godhu jira bar waan alagaan nun godhin alagaan bar murteessirraa gabaabsiti malee sin wanta gootu bar akkasitti wanta sin gootu haya. Yaa faaya anjiru mataraan jibbe wallahi billahi jiruma. Nama boochisaa obboleessa kee akkas godhaa fooloon ati guddifattu maal? Mee maal obboleessa kee akkas godhaa fooloon ati guddistu san? Wallahi kuni bar fooloo miti bar kuni diinaa bar. Diinni nu akkas naman godhuu sin jee bar lubbu. Diinni yoom muka hudduu si darba. Ugguta akkasirraa gabaabseeti bakka akka fedhe si nyaatullee san booda uumaa miti bar. Kuni bar osoo dhaga'uuti mukni qoraanii guddaan kun hudduutti si deemaa baraadati. Gubbaarraan situmaa jalaan si suuqaa
ويجروا أنت الويجر أنجر به والله وأنجر والله ورموت أنا ما وأنا ما نجد بدم بيخ والله كيف مسا النسلا خير والله مسكينة يدونا ما دررنا وين رموا تردونا ما تلين والفاتي أسمع سفانو أسمع تبنو ميديا كون كم بتشو وانت شاينا نو خنّة بتين كم دا يتين سمو تيسم بكون ناقورا جمالة الرفولو نما جيس أقورا دانجنة يدونا ما دررنا والله ما كاسي جستي بنتني جزي أكاس قدن سني تك تاك دي وما تكنغوني وما تا Rachi kabani bar amle khar kaga bofle rachi kaba iga punyan rayo dirata iga kana video takayo agarte garasi bada jala deite oromon turakana babu ol kurtilan ogu kharusi tumo sakana rusi ababu ogu kharar ge kabani skarar gerati abo tibar abalu folo goda abalu biter ko goda abalu kas goda mera bi rasul ummata sodane abo ummata rayo gachi sandi dunam be في داخل نيابان إنه رادس يابو مران نمتا خنا وجني إنسان ها مرات ربي والله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كم الصفاجي وكمان نجي أجرتها ويا أيو بقى نجي عندفتها خامرة ببنات دامي وري ديراي سبنات دا خامرة نيرتنو قب دي سناقو بنجنو بنات دا بقى ما خامرة gubdaniti wallahi ma yaadin tani wallahi wana kana udalay dambe katan ana armin kan arkaan sin raamo muro wallahi way assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ali welcome ayti beredu arma banatun dando ha ma la raysa jar harkanin dalagu jiro مالي دوقتو في وانت خيت اللي نتشجع رجل يجرا بروفايل مالتاتي دبيورو مو تناس دي بياتي سايو نبدي والله نبدي غير رجل تي والله رمون تنتن مرة رجل دي في داخل نيسان أباس ربي والله أي هاي أرسيكو مالتو لي فيلا سراخو تشايو إفراد افتمو هاجي ببنا داية خامرة جران وري بنا شو دندي سبنا دا دفاتي ببنا دامي بيكابوس نافي آمينة خو برچوكو نافي دمي أيه جروح عران تنبر منا خيبر جارسان برباد الفجو هاي هايو مي خد تسبيح لبو بر ديرتي كابسو جرتي جاني بر لبو ساني فين ركات دي بر ويه هاي نتوركي خسر ريفدو لبو جارسيني نيدا سيار كساني أدى ديم تاني كاكتي خامرة وريبنا تشندن دنيا جل خانون تاعا علي جزيوان غوتو فيتة نترجع دوسينون نكا اوكي وريبنا تشندن ديسان كوتا هاي يونيتوركي خسر يفدلبو هاي ميتا كوبلينكي هونتي كيسانو هاي قالو فدا هيرما خير نتوركي خير راي واي فانا كده انتوا واي فاي جران